Sahaabaa jabaadha, Abdallah ibnu Abbaas jedhan duuba. Abdallah ibnu Abbaas kun innahu fatal kahuul lahu lisaanun sa'uul wa qalbun aquul. Umar ibnu Khattaab akkana jedhan: mucaan kun mucaa haxina arraba isaatiin gaafii heddummaatu, aqlii qabu, manguddoo takkaan gaaf tokko jedhan as keessa dhufuuf ta'a. هذا الصحابي الجليل، sahaabtichi kabajamaan kun ulfaataan، ملك المجد من أطرافه، guddina waan jaan, ulfina waan jaan, xarafarraa ilaa xarafa ni dhuunfatee jaan duuba. Guddinaa fi ulfina waan jaan isaatu qabatee jaan، من طرف إلى طرف duuba. فما فاته منه شيء، waan guddina jaanirraa wanni takka isa harkaan baane yoo wanni takka isa duroon kunnee ja. Waan ilmi namaa ittiin guddatu takka, waan ilmi namaa ittiin kabajamu takka, xarafarraa ilaa xarafaa namni hirkate Abdullah ibn Abbaas malee hin jiru jedhuuba. فقد اجتمع له مجد الصحبة، ulfina nabi saahibuun harkatan harkate. ولو تأخر ميلاده قليلا، osoo dhaloonni isaa waa xiqquma booda'aane، لما شرف بصحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، silaa ulfina kabajaa nabi saahibuun harkate kana silaan dhabee turee jedhuuba. Osoo waa xiqquma dhaloonni isaa booda'aane darajaa sahaabummaa hanqatee ka'ee nabi qunnamuu dharraa'ee waa xiqquma tinfa duraan du'inii nabi qunnamee jedhuuba. Zamanni isaa gabaabaadhaa jedha. ومجد القرابة، ulfina maas أنا رحم نبي سنيا تولت أركتيجا، فهو ابن عم نبي الله صلى الله عليه وسلم، ilma adeera نبي خينياتية. ومجد العلم، guddina علمي أركتي ماس، guddina ulfina namni علمي دم بيكم تنركتو أركتي، فهو حبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، عالم أمة محمد الرا لكا ومدوبا. أمة محمد عالم إن يقبا يوجد عبد الله بن عباس. وبحر علمها، بحر علمي أمة محمد إن يوجد عبد الله بن عباس يجادوبا. بحر أمة خنا علمي، بحر علمي دا أمة محمد قبو عبد الله بن عباس. ومجد التقى، أماس guddina sodaa rabbiitiin arkatan arkatee jira. فقد كان صواما بالنهار، guyyaa soomanaan oola، قواما بالليل، halkan dhaabbachaa bula، مستغفرا بالأسحار، yeroo hiraabaa istighfaara rabbii sana barbaada، بكاء من خشية الله، yeroo hunda sodaa rabbii jecha booya، حتى خدد الدمع خديه، hamma imimmaansaa milikkata mallaa sarra godhatutti jaa. إنه عبد الله بن عباس يعني عبد الله بن عباس إني رباني أمة محمد صلى الله عليه وسلم، beekaa أمة محمد، حق ربي سابيو أمة محمد كيسا. نمو عالم جميع يامون ملا، عالم أمة خنا جميع يامون من عبد الله بن عباس يوسف ملين جروجا، عالم أمة محمد جميع من يامدوا. وأعلمها بكتاب الله، أمة محمد كيسا نما كتاب ربي الربيق قرآن جتشورا. وأفقهها بتأويله، الربيخ أمة محمد هيك قرآن. وأقدرها على النفوذ، أمة محمد كيسا نما إردنده qaceellotti gadi limu إلى أغواره، qilee tafsiiraa keessa namni limuu danda'e ummata Muhammad keessa Abdallah Abbaasii jedhan. وإدراك مراميه، ammas muraada yoo hamilee quraana kanatti fedhame, waanuma rabbiin keenya سبحانه وتعالى itti fedhe qilee sii dhaqqabuu namni danda'e Abdallah kanaa jedhan. Ammas iccitii quraanni qabu jedhan duuba. Akkanaan guddina waan jedhan, ulfina waan jedhan, xarafarraa xarafatti namni walitti qabate Abdallah ibnu Abbaasi tanaaf jennee jaa duuba. ولد ابن عباس، عبد الله بن عباس dhalate قبل الهجرة، osoo nabiin keenya madiinaan galin duratti ب3 سنوات، ama 3 dhalatee jira. Nabiin hijiraa bahuu dura ama 3 qofa dhalate duuba. Gaafa nabiin hijiraa ba'u umriin isaa amata 3 jechuudha. Kanaaf osoo dhaloonni isaa waa xiqqoo booda'aane nabiin silaa duraa du'ee ka'ee wanni jiruuf kanaafi duuba. ولما توفي الرسول صلى الله عليه وسلم قاف نبي كن جدوه كان له 13 سنة. أما كل سدي عمري سادوا أما كل سدي يا جماعة جولم تجلو لا لا namni umrii isaa xiqqaafaan kana bakka kana qajeeloo laaluu qabu duuba. Gurbaan kun gaafa nabiin du'e umriin isaa amata 13 duuba. Amata 13 kana keessatti waan mucaan kun walii qabe Abdallah Abbaas kun ittuma gayyaaleen laala waa mataan namaa fuudhuun yoo kitaa yoo namuu gurruma isaatiin dhagaye malee duuba. ومع ذلك فقد حفظ للمسلمين ما يكن وجه قاف إني ديو عمرين سا أماتا 13 تهو وجين أمة إسلامتي فوانيني حفظي براتي أمة إسلامتي تيسي نبي خينير صلى الله عليه وسلم 1660 حديثا حديثكم وتقوفي لبجها في جهاتما خبخاري مسلم كيسي أرقمو نبي حفظي جنا عمري سا أمنا دوا هنگا نبي رحم بسي جن أمة خراب دوا عمري سا أما كل سدي شنو بيتني 23 33 13 دوا حديث كما تقوفي لبجها في جهاتما خبخاري مسلم كيسي أرقمو نبي خينير أمة خناف هم بسي جان دوا. ولما ودعته أمه هاتسا يقوم تلسي حملته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فوتي نبي برقيته فحنكه بريك نبي هنشفصات دينجيجا فكان أول ما دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم دري وني غراسا سيني هنشف نبي خينياتي جان هنشف برخا قبض ودخلت معه التقوى صدار ربي سنوجي سينتي جان دوبا صدار ربي سنوجي سينتي جان والحكمة حكمة سنوجي سينتي جان علمي والنجاب ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا جان دوبا لمو يقالسي نما ويا جانبي خنتوكو دينجيو قبا جان نما ديرتوس دلاتوس نما ديني ويا جامو توكو جچو طبيعت أكنا أعصابنا كف بدن أمي تلا أمي سليمي دابا مجانسي دلاتي واتق وصوين إنن دمني halkan dhalatee dhuma bulchitee ganama nabii ergite duuba hanga nabiin timira tokko alanfatee afaan buuseef jedhan mucaan akkana mimmeeffata jedhan alla ansa harree timira akkatti fedhu laala jeen jedhan duuba xiqqishaa bara amma dhalatee bara amma deengiyyaniimi namni saalihni ilmoo deengiyyuu qabaa jedhan namni saalihni keenya kun fitinaadha akkuma warraa hun beenu akkasiin taatee kana fitinaanii bar dulloota illee bira olin dhaqanii bishaanuma bombaa afaan buusanii gaa sister sanumaatu afaan buusaa warra biraa mata waa godhu. وما إن حلت عن الغلام الهاشمي تمائمه قربا عند هاشم كان هاشم جني بني هاشم جني ورثاني هوغا دوغتي سا راكيته دوكا جولي غورا جني بيدامي جولما بيده جنمي دوكا سن دي سوچو مالاتو عمري جولما را اوسيكا جچودا هوغما دويتي راكيته ودخل سن التمييز يرو وحمت بتلت الدبافة قيس يقمسينه حتى لازم رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي خين يمتن جندوبا يوغا وأدبرو گئے دبي الدبافة حمت تلت وانمني دقودن دي نبي متنه جان ملازمة العين الأخت أكيد لما والصاحب يجربا ويدبوتاتي أكد النبي صاحب يجان فكان يعد له مع وضوءه بشا وضوء النبي سنيف خياجا وقال نبي وضوء الشوف دجان ويصلي خلفه نبي بودان صلاة جان إذا وقف لسه نبي سادة سين ويكون رديفه نبي دوبا يابتا إذا عزم على السفر وقال نبي ملبوه في دجان دوبا مجا إكا عمرين سا عقلين سا عجائب نبي يوغا غافتكو أكنا سنچاني فكلا چوكوتي قاطما في شخامي مالي وسنام تقوم بيخين بشان أفكايتما براد أباميتما چي ديمي دابس جندوا ونبي سنگر وقماس بي بشان متاور جرنا بشان كان مال دوس كاي عبد الله عباسي كاي يا رب مچاخنا قرآن برسي جندوا نبي صلى الله عليه وسلم أشمرا دوبي وجناتو قدوا عقلي ربي تويته أوما. Uumaa Rabbiin nama tolchaa maqaa haadhan nama balleessa jedhan tokko. Eenyu maqaan kee jennaan? Aboo uumaa Rabbiin nama tolchaa maqaa haadhan nama balleessa maqaan kiyyaa baluu jedhan waan maqaa kee amanii bareedne gartee. Uumaa Rabbii tolchee qajeelfama waan qajeelfama osoo hin geenye mucaa makluuqaa miti. Amma 13 hin dabare guyyaa nabiin du'u. Tartiiba hunda ni beeka duuba. Duuba hattaa gadaa lahu kadi akka gaaddisa nabii ta'e jaan gaaddidduu waan jedhan ni beektaami gaaddidduun abbaa jalaa wayyaafti akkasuma ta'e jaan. Yasiru ma'ahu annaa saara karaa nabiin deemu hunda wajji deema jaan. Wayaduuru fi falak keeyfa karaa nabiin naannawee hunda wajjuma naannawa jaan akkuma dirqama gartee urjii fi aduun karaa ofirraa hin mayne. وهو في كل ذلك يحمل بين جنبيه أكره وجه مجان كن جان. Qalbiin inni qabu garaa isaa cinaacha isaa gidduu baatee deemu jedhan qalbii waa'iyan waa barate wa zihnan saafiyan qoma saafii qaba joollee humaatti hin katabamne wa haafiza qalbii waa qabattu Rabbi kenneef jedhan duunahaa kullu aalaati tasjiil meeshaan irra waa waraabdu meeshaan baraneen allatii carafaha alcasru alhadiis ka zabanni ammaa beeku meeshaan sawtii namaatiin sosso'ii namaatiin qaban hundi Aqlii fi qalbii Abdallaa bira dadhabduudha taatii jedhan duuba. Wanni waa sajjalu, waa waraabu kun hanga Abdalla nabirraa waraabu takka meeshaan sun waraabuu hin dandeessu yoo jenne kijibaadhaa miti jedhe duuba. Kanuma Rabbi raabseef mucuma xiqqaa kanaa duuba. Hujiin nabii takka jalan kuttu jechi isaa tokko biran kutu duuba. Haddasa an nafsi innummaa nu gaaf tokko lubbuu isarraa haasawee qaala jedhe duuba. Hamma Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam bil wuduu'i nabiin keenya wudu'achuu fedhee gaaf tokko. Zaata marra yeroo takka falammaa asra'a famaa asra'a an adattu lahu lma'a hammaan ani itti jarjaree bishaan wudu'aa qopheesseef waan akkasii nama ajaa'ibsu hin garree jedhe fasurra bimaa sana'atu nabii waan an dalage saniin gammadee jedhe walammaa hamma bisalaati hogguma nabiin keenya salaataaf ka'u ashaara ilayya na akeekee an aqif bi'izaa'i Anuma qixxaadhu na moggaa dhaabbadhu jeen na akeekee jee ogga salaatan nama lamaami akkana addee qixa isaa dhaabbadhu nabiin na akeekee fawaqaftu khalfahu dideetuma gad deebi'ee duuba dhaabbadhe jee duuba. Falammaa intaati salaatu ogguma salaata irraa baane maala alayyi nabiin narratti as maqee waqaala naan jee maa mana'aka an takuuna bi'izaa'i yaa Abdallah Abdallah maaltu na qixxaattee dhaabbachuu si dhoorkee nabiin naan jee. Faqultu nin jeeni anta ajallu fi ceyni yaa ergamaa Rabbi ati ija keeti siitu kabajamaadha. Wa a'azzu ulfaataadha min an uwaaziika si qixxaadhee dhaabbachurraaya. Akkamitti si qixxaadhee dhaabbadha ati na bira nama guddaa akkami mucaa xiqqaa bara kayyuu hin dandeessu ijoollee abadan. Kabajaa waan taate ni beeka jechuu. Ulfina nabiin qabu sallallahu alaihi wasallam ni beeka. Aboo nabiin laal gammadee farafa'a yadee harka isaa samiitti ol fuudhee waqaal Allaahumma aatiihi alhikmaa mucaa kana yaa Rabbi hikmaa itti guuti jee jedhan duuba. Maali mucaa ijoolleen aqlii qabdu nama gammachiisa nama gammachiisa ijoollee waan isirraan eegamne takka hogga dalayde waan ulfinaa takka ta'e isirraan eegamne hogga siin jette akkuma rifatte duuba. Mucaa kana yaa Rabbi hikmaa itti naqi jee jedhan duuba. Ijoolleen sun ajaa'iba qabdi. Namumaa ijoollee jaan malee ijoolleen waa ijoollee miti duuba. Waa ijoollee miti. Laakiin bakka isin itti guddatteetu murteessaadha duuba. Mana isin itti guddatteetu murteessaadha. Ganda falfalaa Hasan Buusumaa fi wama iidaatii fi kureebbata waa saamuu yoo guddattes ijoollee akkasuma taati duuba. Iiddi geenyaan qub tokko si dhaabde mee huccuun mee maarroon mee mitirkoon abadan numa dandeessu duuba. Gandaatu waa sana duuba. Mana ijoolleen keessa guddattee waa sana ijoolleen waa gowwaas hin qabdu waa jallattuus hin qabdu duuba. Jallataan numa jira abbaa fedhe keessa'u. Maaltu murteessaa ni beeyta? Nama isin jala guddattee murteessaa duuba. Maal abbichi kun maal odeessa? Wama abbaan kun odeessu akka sossoinuma isaatu ijoollee sanitti dabra duuba. Darajaa takka qabdi darajaa ijoolleen katabanii qaraayisuus hin qabne sammoo akkas teessee wanni takka isin dabarre qabdi duuba. Yeroo kana hunda keessatti yoo haalli bareedan isin qunnamiin maaltu bakka sanii guutama bakka bareedduu akka Abdalla qabuu sana maaltu itti guutama ni beektaa sharrii itti guutama duuba. Yoo waanuma hin fakkaanne waan hin fakkaanne itti guutama. Kanuma wajji guddachaa deema. Amma kuni osoo wanni takka itti hin naqamin eega nabiin guyyaa dheengiyyamu hancufa afaanitti ofirraa kaasi ilaa darajaa umrii sanatti wanni hin fakkaanne wanni hamtuun takka illee mucaa kanatti hin naqamne duuba. Usraan isaa usraa warra nagaati warri bakki jiru nabi bira warri isaa haadha abbaa warra nagaati gabba'uu haala fokkataan arku duuba. Gara ba'uus hin qabu nabi jala jira. Kuni namuma duniyaan irraa ajaa'ibu ta'ee as bahuu qabaa'u akkanumaa'u beekamaadha. Kanuma kanaan hedduu ulamaa yoo wasafan abaluu baluu kun nama akkanaati tarabbaa fi beeytil ilmi mana ilmii keessa guddate mana akkanaati warri isaa warra akkanaati tokkollee namni lafumaa ka'ee akka bakka bakka akka sabii kutee tokko tokko duwwa. Hundi duuba wayii jira maalirraa akka burqe. Ha sulxaana gurguddaa qabu yoo qoratte amma warra isaaniitu dur waan akkanaa hordofaa badan miskiin lafaa fiigee wayirra bu'u tokkuma tokko duwwa. Jarra bi kana. Haasawa haasa'us yoo ilaalte warraa dur haasawa abadan. Namni bararee akka bakka wayirra bu'uun kennuma rabbi sun naadira duuba. Tarraa hafte yoo maali? Tarbiyaatti rarraati. Guddisa wajji walii ilaala. Guddisa wajji walii ilaala. Kana boo kanaaf. وقد استجاب الله دعوة النبي صلى الله عليه وسلم دعاء النبي خجل ربي نكيبله فآتى الغلام الهاشمي ربي متى هاشم ورى هاشم كان فنه من الحكمة بكم سرة ما فاق به أساطين الحكماء ورى غرتي دوبا أكابر ورى غرغدا سلا حكمة قبجان هند روان چالون متاخر ربين كنيجان ولا ريب وشك نجر في أنك تود أتنفيتا أن تقف على صورة من صور حكمة عبد الله ما عبد الله حكمة قبجت ما وان تفكيت كلامة حكمة سرى نوبودي جت خجلون كنك وشك كبويا فإليك هودمه هذا الموقف الجنوتنا ففيه بعض مما تريد غريوان فيتو أكي شاركتاج حكمة عبد الله كن قبو ما يكفى كن يتكم الرافونا تانا كم بيتاج لما اعتزل بعض أصحاب علي يقوم أصحاب علي الرا أمني مرني تكفتوك معتزلة وان جسني بيتامي أشراي برقان سيدا وران علي خناتو علي في معاوية جدورة كناجرة حتى درجة ولولا جوز معاوية في علي جدورة كناجرة خنا الرأي صحابة خنا وراني علي أبو خول إقوم عليه أمني همي تقرأ فتوك علي جرا دوبا اعتذر جتوم معناه إرا فتوك جتوما ها يبقى علي جرا أمني بقرين صحابة علي جرا فتوكني وخذلوه علي تكيسن إذا نمي بكمله سجل هذه ببر تكيس معناته علي تكيسن في نزاعه مرما إسافي معاوية جدو جرترت قال عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس نجي قافتك علي دوبا يروسن كيت يرون أمنك مران أمتك علي رافتك يا شبه ورما معاوية جامو في علي جان كناو وجمده قبناو جي مرنك جدنا وصالي شبه بردوا إسان هندو حقا سنجرن جاني دوبا يرو خنا خيستي إذن لي ما هيمنا قولي يجي يا أمير المؤمنين جي علي جابي كم عبد الله عباس يا أمير المؤمنين ما هيمنا قولي أن آتي القوم أمة أما سر فوتك حنا بردك وأكلمهم أكن إسان دبسمي هيمنا قولي يجي ما ركنا ثانيتين جافدا هيمنا قولي جنة لك يا ابن عباس إني أتخوف عليك منهم جرحنا الرأي سيدا صدادا جرحوني أكمل سبدا جيتورا صدادا أبدا سوجدوا قدو جدد علي جدوا تيرغوهنا جري جرا فنشلي فتوقيا تبه دايتي أماتي مقع علي تندفت يدوغسي أرغان أنوما تفكاتا بلاشي أكمل سبداني انتو جيل قال كلا إن شاء الله والله ما شير وما ننقلني أنوما إركي جيبرات ثم دخل عليه بالرسي نمني علمي لا واغوسم قبو جان دوبا ابا فدي ولولوس نمني بكم سقاب توكو يو حقان دابت ابان تكلين كوني سري متي يو خراك يندي من جون دوبا نمني اقلي قبو نما وابي خوي نديسا امه الله لم وان.